nama obsa qabu nama nama jaalatu nama aadaa teenya jaalatu dadhabee sin je'u dandeettii isaan hin beekuuf hanginni hojjechaa jiru tokko miti jedhee yaada. Albamoonni koo tiraakiin 8 ol isa biratti kan dalagame. Qindeessitoonni keenya nu booda akka rakkatanii fi itti dhiphatan anumaatu fi wallissoota keessa turreetu ragaa baha. Namoota kaaniiti yoo wal bira qabdee ilaaltu silleen tursiisu simufachiisu. Aantummaadhaan si hojjetan. Haala hin mijanne keessa taa'eeti hojii baay'ee kan hojjechaa jiru. Imam baay'ee jaalladhee fi aartii Oromootiifis baay'ee isaaf dadheedha. Biyya alaa yeroo teenyu dhageenyu sirba Oromoo sadarkaa inni ittiin ga'ee. Birri illee naa kennaa hin kenninaa takka inni kun yaadee hin beeku ani waan kanarratti nagarre. Ijoollee teenya hedduu akkuma dandeettii isaaniitti nama gargaaraa jiru. Muuziqaa kana mana barumsaatti baratte moo muuxannoo dhumaan argatte? Xuruu komantoochinaa. ጥሩ አፕሮች ነው የሚገጥሙኝና ሁልጊዜም ነገ ምንድን ነው የምሰራው የሚለው ነገር ላይ ታስበኛልና